Namni dachee kanarratti dhalatu baay'eedha. Kan dhalatu hundi garuu seenaa sabaa fi biyya isaa, maqaa fi eenyummaa isaa waamsisuu muraasa. Namni dachee kanarratti dhalatu kun sabaa fi biyya isaatiif ta'ee faarfama. Kun ammoo irkoo maatii isaa ta'ee maatii isaatiin eebbifama. Kun ammoo abbaa garaa ta'ee sabaa fi biyya isaa, maatii fi uummata isaa ganee abaarama. Namni dachee kana irratti yoo dhalatu kun baratee biyya bulcha, kun daldaalee biyya sooromsa, kun qabsaa'ee biyya bilisoomsa, kun ammoo siyaasaa xiinxallee furmaata dhibdee kaa'a. Kun sabaa himaa ta'ee odeeffannoo gurra ummataatiin gaha. Kun ammoo aadaa fi duudhaa, falaasama jireenyaa, amantaa fi gootummaa sabni isaa qabu aartiin dhalootaa dhalootatti dabarsee afaan aartiitiin dubbatee goota aartii ta'a. Kun ammoo lolee lolchiisee goota dirree lolaa ta'a. Kun ammoo luyna ta'ee gurra abbaa nyaata. Goonni qawween lolee kabaja sabatti yoo horoom, aartistiin qalama butatee oolmaa gootaa faarsee dhaloota barsiisa. Kaayyoo goonni qawwee kaaseef afaan aartiitiin lallabee saba isaa barsiisa. Weellisaan ayyaantummaa walleen weellisee kaayyoo gootaa jalaa saba hiriirsa. Oromiyaan namoota sabaa fi Oromiyaaf jiraatanii sabaa fi Oromiyaaf du'an kumaa kitilaan qabdi. Gootota gootummaan maluuf kanneen Oromoo fi Oromiyaaf jiraatanii Oromoo fi Oromiyaaf du'an keessaa hambaan qabsaa'otaa, abbaan weellistootaa, abbaan sagalee kiloolee, waardiyaan tokkummaa Oromoo, abukaatoon Oromoo fi Oromiyaa, Artist Nuhoo Muhammad Goobanaa isa tokko. Artist Nuhoo Muhammad Goobanaa ulfaataa nama guddaa, abbaa Oromoota hundaa, goota kabajaan maluuf abbaa wallee weellistootaati. Daa'imummaa isaatiin fedhiin aartii kan isa keessatti biqile Artist Nuhoo Goobanaa umrii isaa guutuu weellisee qabsaa'ee, Oromoof Oromiyaa faarsee, dhaloota Oromummaan qaree, qabsoo dhiibee warra asiin gahe keessaa isa tokko. Sirboonni isaa tokkummaa leellisuu, birmannaa gaafatuu, Oromiyaa faarsuu, Oromiyaa jajuu, qabsoo finiinsuu, eenyummaa Oromoo cimsuu, waltajjii miidhagsuu, xurree qabsoof qabsaa'otaa akeekuu, gidiraa sabaa gungumuu, guddinna Oromoo lallabuu, bilisummaa Oromiyaa leellisuu. Isin waamti harmeen, isin waamti harmeen. Yaa ilmaan koo na dhaqqaba isiniin jetti harmeen. Isin waamti harmeen, isin waamti harmeen. Yaa ilmaan koo na dhaqqaba isiniin jetti harmeen. Yaa ilmaan Oromoodhaa ka biyya abbaa keessa jirtan, yaa ilmaan Oromoodhaa ka biyya abbaa keessa jirtan, isin waamti Oromiyaa. Waamsa harmee bittan. Isin waaman biyya keessaan wallaanaaf isin eegan. Isin waamti hameen. Isin waamti hameen. Yaa ilmaan koo na dhaqqaba isiniin jetti hameen. Aartistiin kun qabsaa'aadha. Abbaa weellistootaati. Mallattoo tokkummaati. Miidhagina aartii Oromooti. Ulfaataa nama guddaa abbaa Oromoota hundaati. Weellisee saba gaaddisa tokkummaatti waama. Hacuuccaa fi cunqursaa Oromoo irra gahuun gungumee lolataa. Gootaaf karaa ciree sabaaf birmachiisa. Leellisaan tokkummaa Oromoo, abbaan wallee tokkummaa, abjuun bilisummaa Oromoo, diddaan cunqursaa Oromoo, Aartist Nuhoo Goobanaa bara 1940 baha Oromiyaa magaalaa Dirree Dhawaa ganda Qaafraa yookaan Gaaraatti abbaa isaa obbo Muhammad Goobanaa fi harmee isaa aadde Faaxumaa Adam irraa dhalate. Obboleessa dhiiraa tokkoo fi obbolaa durbaa sadi kan qabu Aartist Nuhoo Goobanaa maqaa abbaa isaatiin osoo hin taane maqaa akaakayyuu Goobanaan waamamuu jaalata. Aartist Nuhoo Goobanaa daa'imummaa isaa irraa jalqabee ayyaantummaan aartii irra qubate. Daa'imummaan gungummiin sirbaa afaan isaa keessatti hafte. Ganda gaaraatti hiriyoota isaa wajjin yoo taphatu sirbaa gungumaa, maatiif yoo ergamus sirbaa fiigaa. Karaa deemus sagalee sirbaa qaraa deemaa. Sirboota Hindii dhageeffatee afaan Oromootti akkeessee sirbaa guddate. Ilmi dacheen baha Oromiyaa biqilchitee jaalalli muuziqaa ijoollummaan isa qabde maatii irraa adda isa baafte. Jaalala muuziqaa isa qabde kunuunsuuf hiriyyaa isaa wajjin mana kireeffatee jaalala muuziqaa kunuunsutti gattaa'e. Yeroo afaan Oromootiin sirbuu miti afaan Oromoo dubbachuun qormaata jireenyaa hamaa dhala Oromoo hunda dhandhamsiisutti imala afaan haadha isaatiin sirbee quuqaa saba isaa gungumuu kan jalqabe Aartist Nuhoo Goobanaa hojii aartii fi wallee isaa kanaaf roorroon uummata Oromoo gabroomsitee itti kaate bara 1968 hidhaaf isa kaadhimte. Dirree Dhawaan lafti handhuurri isaa itti awwaalame fedhii aartii isa keessaa laboobu akka hobbaafatuuf hiree isaaf hin laanne. Hidhaa erga baheem fedhii muuziqaa keessa isaatii laboobu sirna gabroomsaa jala taa'ee hojjechuun akka hin dandeenye kan hubate gameessi wallee Oromoo Aartist Nuhoo Goobanaa gargaarsa maatii isaatiin jireenya baqaatiif hiriyoota isaa wajjin daandii cirate. Jireenya baqaa ija buutii hamma Yamanii, Saawud Arabiyaa hamma biyya Misraa, Xaaliyaanii hamma Kaanaadaa, darbees hamma Keeniyaa biyyoota jireenya baqaa Nuhoo Goobanaa dhandhamsiisanidha. Seensa mootummaa Dargee imala jireenya baqattummaa kan jalqabe Nuhoo Goobanaa biyya ija buutii keessatti albama isaa jalqabaa kan sirbe qeerroo mataa tuutaa hin jarjartuu suuta suutaa jedhu of keessaa qabu gitaaraa fi kiiboordii ofumaa dhahatee qilleensarra oolchee ibidda aartii keessa isaatii laboobu hobbaafate. Biyya ollaa Itoophiyaa Jabuutii irraa immoo gara Yamanitti tarkaanfate. Yaman irraa immoo Saawud Arabiyaa seenuun albama isaa lammaffaa Aartisti Elemoo Alii waliin hojjete. Albama kana keessatti mata duree Yaa Galaana Jiruu jedhu jalatti Yaa galaana jiruu fuutee namaan deemta, fedhii tiyyan laaltuu tan teetiin deemta, goojjoo ani ijaaradhes fuutee narratti digdaa jechuun hadhaa jireenyi baqattummaa qabu sirbe. Imalli baqaa Nuhoo Goobanaa manaa baaftee biyya Saawud Arabiyaatti hin dhaabbanne. Saawud Arabiyaa irraa gara biyya Misraa, biyya Misraa irraa immoo gara biyya Xaaliyaanii tarkaanfate. Xaaliyaanii irraa immoo qubsuma isaa yeroo dheeraa kan taate Kanaadaatti imale. Jireenya baqaa biyya warra adiittis yaadni Oromoo fi Oromiyaa ayyaantummaan aartii Nuhoo Goobanaa hin boqachiifne. Magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa. Ardaa quufaa gabbinnaam, lafa irree irreechaam, lafa Oromoon kumaa kitilaan itti dhumeef Nuhoo Goobanaa akkas jedhee sirbe. Finfinnee yaa handhuura biyyaam, maqaan geeddaramee taatuyyuu ababaa jedheem waa'ee Finfinnee gungumeem saba hubachiiseem. Magaalaa Finfinnee yaa handhuura biyyaa. Magaalaa Finfinnee yaa handhuura biyyaa. Maqaan geeddaramee taatuyyuu ababaa. Maqaan geeddaramee taatuyyuu ababaa. Sawaka, Kadakaka, Hallelujah, Kadaka, Bara 1991 yeroo mootummaan Koloneel Mangistuu Hayilamaariyaam kufeem Adda Dimokiraasii Warraaqsa Uummatootii Itoophiyaa aangoo qabatuun weellistoonni walleen uummata Oromoo dammaqsaa turan abdii Oromiyaan bilisoomte jedhuun gara dachii abbaa isaanii Oromiyaatti deebi'ani. Nuhoo Goobanaam, Qamar Yoosof, Elemoo Alii fi kanneen ce'umsa Itoophiyaa keessatti dhufeerraa qooda fudhachuuf weellistoota Kaanaadaa irraa gara Oromiyaa galan keessaa isaan muraasa. Nuhoo Goobanaam erga Oromiyaatti deebi'ee sirboota garaagaraa sirbuun uummata isaa osoo dammaqsaa jiru ABO'n ce'umsa keessaa bahee bosonatti deebinaan Artist Nuhoo Goobanaas Kanaadatti deebi'e. Abbaan seenaa jabaa Artist Nuhoo Goobanaa erga Kanaadatti deebi'ee Gullallee lafa seenaa baay'eedha kan si yaadatu Oromoon sin irraanfatuu jechuun seenaa bara mootummaa ce'umsaa 1991 afaan weellisaatiin ibse. Abbaan sagalee kiloolee Artist Nuhoo Goobanaa quuqaa fi rakkoo Oromiyaa ilmaan isheetti lallabuun isin waamti Oromiyaan, yaa ilmaan koo na dhaqqabaa isiniin jetti Oromiyaan jechuun waamicha Oromiyaa dhaloota dhageessise. Isin waamti harmeen, isin waamti harmeen, yaa ilmaan koo na dhaqqabaa isiniin jetti harmeen. Isin waamti harmeen, isin waamti harmeen, yaa ilmaan koo na dhaqqabaa isiniin jetti harmeen. Yaa ilmaan Oromoodha ka biyyan keessa jirtan, yaa ilmaan Oromoodha ka biyyan keessa jirtan, isin waamti Oromiyaa. Waamsa harmee bitan isin waaman biyya keessaan wallaanaaf isin eegan. Isin waamti harmeen, isin waamti harmeen, yaa ilmaan koo na dhaqqabaa isiniin jetti harmeen. Waamti harmeen, isin waamti harmeen, yaa ilmaan koo na dhaqqabaa isiniin jetti harmeen. Waa'ee tokkummaa Oromoo leellisuutiin uummata Oromoo biratti kan beekamu Artist Nuhoo Goobanaa sirbi isaa tokkummaa jedhuun uummata Oromoo biratti sirba guddoo jaalatamuudha. Garaan. Kiristaana Islaamaan nu gargaar hin baanu. Amantiin tabbaatti akkasiin habeenu. Kun hojii Rabbiitti Waaqayyoo faadhiisu. Tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Tokkummaa, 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 tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Sirbi tokkummaa jedhum ummata Oromoo biratti sirba baay'ee jaalatamuufi waltajjiilee Oromoon irratti wal ga'u hedduu irratti wallee aartistoota hedduun sirbamuudha. Walleen isaa humna cimaa qabu, ergaa fi ergamni isaa kan dhalootaa dhalootatti darbu wallee weellisaa gameessaan weellifameedha. Aartist Nuhoo Goobanaa afaan qabsaa'otaa ta'ee lallabanneem lallabanneem nuti qabsaa'onni iyyanneem nuu birmadhaam nu jabeessaam osoo yeroon hin dabarree jechuun birmannaa qabsaa'onni sabaa gaafatan afaan aartiitiin sabni Oromoo qabsaa'otaaf akka birmatu gaafate. Lallabannee lallabannee nu qabsaa'onni iyyanne. Lallabannee lallabannee nu qabsaa'onni iyyanne. Nutti birmadhaa nu jabeessaa nutti birmadhaa nu jabeessaa osoo yeroon hin dabarreen jedhama. Nutti birmadhaa nu jabeessaa nutti birmadhaa nu jabeessaa osoo yeroon hin dabarreen jedhama. Ardi kichaansi tahaa Sira umriin kiyyan turuu An dildilaansi tahaa Sira umriin kiyyan turuu Boruti katiwaru Boruti katiwaru Bakka baay'isoo jirru nun jedhan Boruti katiwaru Boruti katiwaru Bakka baay'isoo jirru nun jedhan. Walleen Nuhoo Goobanaa garaa nama raasuun qalbii nama hawwatuun sabboonummaan nama faayuun jaalala biyyaa namaaf dabaluun seenaaf eenyummaan aadaa fi duudhaa nama barsiisuun Nuhoo Goobanaa sagalee gad qabee sirbuun quuqaa garaa isaatiif saba isaa himaam sagaleen isaa yaa'a bishaaniitiin sora yaadaa qalbiitiin jechoonni wallee isaa ulfaataadhaan humna jabaa qabuun dhaamsi wallee isaa dhalootaa dhaloota dhaqqabuun wallee isaa keessa simboo Oromoo fi Oromiyaa jaalala biyyaa fi biyyummaa kabaja eenyummaaf Oromummaatti mul'ata. Dhufaan jira biyya too dhufaan jira dhufaan jira kullee too dhufaan jira. Dhufaan jira harmeetoo, dhufaan jira, dhufaan jira kulleetoo, dhufaan jira biyyatoo haadhatoo. Guuteetuu ayyootuu ayyoo yaade ani. Ijaansi arguudha dhufaan jira, yaada maraadheeti dhufaan jira, sibiira gayuudha dhufaan jira, wareega gaafatti dhufaan jira, gatii lubbuu kannee dhufaan jira, rabbii of kanneeti dhufaan jira, boodan deebi'u dhufaan jira, rabbi kakadheeti dhufaan jira, dhufaan jira biyyatoo dhufaan jira, dhufaan jira ayyootoo dhufaan jira, dhufaan jira harmeetoo dhufaan jira, dhufaan jira kulleetoo dhufaan jira biyyatoo haadhatoo. Artist Nihoo Goobanaa sirboota isaa kanneen akka Tokkummaa, Lallabanneem, Isin Waamti Harmeen, Gullallee Lafa Seenaa, Finfinneem, Markabatoom, 911, Dhufaan Jiraam, Geerarsaa fi kanneen biroo sirboota har'a Nuhoo Goobanaa irraa adda bahan, garuu ammoo hanga Oromoo fi Oromiyaan jirtu kanneen ummata Oromoo wajjin jiraatanidha. Jireenya isaa guutuu uummata Oromootiif kan jiraate Artist Nuhoo Goobanaa jireenya baqaa hammaataa yeroo dheeraa booda akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2000 keessa gara Oromiyaatti deebi'e. Erga biyyatti deebi'ee booda dhukkubsataa kan ture Artist Nuhoo Goobanaa wallaansa yeroo dheeraa booda Amajjii 18 bara 2022 Oromiyaa magaalaa Adaamaa keessatti Oromiyaa fi uummata Oromoo umrii isaa guutuu jiraateef irraa adda bahee du'aan mooyatame. Namni ulfaataan oolmaa guddaa uummata Oromootiif oole kun tulluu seenaa abaduum onnee Oromoo keessa jiraattu ijaarate du'a seenaa qabdu du'e. Har'a Artist Nuhoo Goobanaa qaamaan uummata Oromoo irraa adda bahus seenaa fi walleen isaa, dhaamsaa fi ergaan jechoota isaa haphee ta'ee uummata Oromootti maxxanee uummata Oromoo wajjin jiraata. Jaallattootaa fi dinqisiifattoota Artist Nuhoo Goobanaa akkasumas uummata Oromoo fi maatii isaatiif jajjabinna, lubbuu isaatiif ammoo jaannata hawwina.